fakkeenyaaf yaadaani bishaan keessa jirta. Shark kalluun nama nyaatu saniin marfamtee jirta. Akkam jalaa buu dandeessa? Yaadaan jechuudha. Sharkiin marfameetiin jira. Maal keessa bahara keessaan jira? Bahara keessa jirta. Akkam jalaa baate? Si jamar mauca kana harati baatuun qabdu gaa sharkiin marfamtee jirta. Maal godhuu qabda doo? Maal godhuu qabda? Achi keessatti moo du'aa moo godhata? Waa gootu jira. Du'aa malee tattaafachuun dirqamame maal onni ati godhuu dandeessu? Waan inni godhuu danda'u kan qaan danda'u niin tattaafadha jalaa baafachuuf. Maal fa'aa goote? Daakhiga waan godhanii jiru wajjin bishaan kan. Marsanii qaram daayita. Karaa hundaanuu jechuudha. Karaa hundaanuu shirla. Si marsanii shirsiin jaanii jira. Moo karaan tiboota kalleen qabu. Mee tattaaffiin ati gootu maal ta'uu danda'a? Tattaaffiin ani godhuu danda'u yoo meebii xayyaarri naa dhufe xayyaaraan ba'uu fa'a. Yaadaan bishaan bahara guddaa keessa jirta. Shark kalluun nama nyaatu saniin marfamtee jirta. Akkami jalaa ba'uu dandeessa? Yoo rabbi qabatte qofa. Dhugaa keeti. Rabbi namatti hin mudini. Rabbi qabattu malee jalaan baatu. Sharkii battane dinjaa. Sharkii battane. Waanyeetu waan baagaa jira. Sharkiin marfamtee jirta akkami ba'uu dandeessa? Waanyeetu sitti hin dhiisan. Anumaa nyaata gaaga. Osoo nyaadhamne wanni biraa godhuu dandeessu? Hin danda'u wallaahi waan biraa godhuu. Waa takka. Yaadaanis hin jee miti? Yaaduma san dhiistaa deebisaan akkas. Daawwa khaalis yaaka. Numati galuugaa. Wanta hojjirtaa fudhamtee jirta fakka. Filannoo biraa qabdu? Filannoo biraa maal hin deemu lafaa miti. Shirsiin jee jira si nyaachuudhaaf. Jidduun jiraan. Jidduu jirte. Bakka na nyaadhaa dhagaa wanni biraa maaltu jira jetteeti. Na nyaadhaa dhagaa. Afaan isaa sanatti himi daawwa khaalis. Akkanumaan jaa baqqaan yoo beeke. Deebisaa isaa tana. Akkanuma bakka. Yoo afaan beeke wajjiniin haasawaa. Yoo hin beekne bakka daawwa khaalis na nyaadhuudha. Yaadaan bishaan keessa jirtaa jennu bahara bishaanii keessa jirta. Shark si marsee jira kalluunni nama nyaatu san marfamtee jirta. Akkami jalaa baate? Mee akkami jalaa ba'uu dandeessa? Yaadaan bishaan keessaan jira. Mana umarraa hin kaaga bakka. Yaadaaniin jee manaa hin jenne. Yaadaan yoon keessa jira adeemu. Numaan baafadha gaa bakka akkuma ta'etti. Akkamitti? Akkamitti baafachuu dandeessa? Akkamitti jalaa baate? Yoo kam gootee jalaa ba'uu dandeessa? Meegaa waa takka harkaan qabu? Uma harkaan qabdu miila fa'aa qaama kee harkaa qabda. Isaan siin marsanii jira. Bakka ana nyaatan. Uma nyaatan. Jalaa baafachuun danda'u. Hiree biraan qabdu. Du'a illee hin godhattu. Du'a hin godhe. Rabbittiin du'a hin godhe. Fakkeenyaaf yaadaani bishaan keessa jirtaa jennu. Sharki siin marsanii jiran si nyaachuudhaaf. Kalluunni nama nyaatu. Sharki siin marsee jira. Akkami jalaa ba'uu dandeessa? Zikriitti godhee jira. Tattaaffiin ati godhuu qabdu waan akka wanni ati gootu. Waan yoo dandeesse waan osoo bata yoo dandeenye si dhumte. Yaadaan bishaan keessa jirtaa jennu. Bishaan san keessatti sharki siin marsee jira. Kalluunni nama nyaatu. Shirsiin jaanii jidduu jirtaati. Akkam jalaa ba'uu dandeessa? Bishaan keessatti ba'u. Yaadaan bishaan keessa jira? Yaadumaan sharkiin bishaan keessa jira jechuudha? Yaadumaan keessaa fagaanis. Akka deebisaa harkattee jirti. Gaafiin tadhumaati yaadaan. Imaajin jechuudha. Yaadaan bahara keessa jirta. Bahara san keessatti sharkiin siin marsee jira. Kalluunni nama nyaatu sun. Akkami jalaa ba'uu dandeessa siin marsanii? Bahara keessatti ati iddoon irra jiru moo bishaan keessa jiru? Bishaan keessa jiru. Ni ustaa foran paastu. Si harkanii jiranii. Shark yoo si harkanis duuba qotitaas dhufan yoo nifin sosso'in. Dhufa gaa'e shirsiin jaanii si nyaachuu deeman.
Natti godhuu dandeessuma. Nyaadhamuudha. Hiree biraan jirtu. Egaa yoo si marsan dammoo yoo si takkasee harkan yoo sirraa hadee bu'uun ta'an Sinyaachuuf si deemu jiran shirjaanii wanni ati godhuu dandeessuma. Beekna tana. Deebisaan si hima. Yaadaan si njee yaaduma san dhiiste. Yaadaan. Gaafiin akkanatti yaadaan. Bishaan keessa jirtaa jennu. Shaarkiin marfamtee jirta. Sinyaachuuf deeman akkami jalaa baata? Dureenuu yaadaa bara. Isiin argantee. Shaarkiidhaan marfamtee akkamitti jidduu baataa? Akkami jidduu baataadha. Bishaan keessa jirta gaa. Sila lafa taate kaaratumateetiin fira dhorgita. Akka namaaf ittiin dirmaachisne baara keessa jette. Baara keessa jirta. Siin marsanii jiran. Limtee jalaan. Isaan isinii limaan fagoo. Kun isaan irra dabru. Narraa dabru. Deebisaan isaa yaadaanis hin jeemi yaaduma san dhiistaa jechuudha. Mana dong mega. Jalan tunda. Aku makan lah kay. Filannoo biraan jirtu. Jirtu filannoo biraa. Baara keessaan jira sharkiin farfeemee jira haala kamiin baaduma. Ka. Jiru chaansiin biraa. Chaansi takkan jiru. Naadhu mega. Bishaan keessatti. Sankaa isaanumaa wajji yoo dabbalte malee. Isaanumaa wajji nyaatanii too. Nyaatuudhaafis hireetamteetii waluma moo garuu toltanii bira. Hireen ati jalaa ba'uudhaan hin jirtu. Hireen jalaa ba'uudhaa tun. Mee akkam yoo goote jalaa ba'uu dandeessa? Maal godhuu dandeessa? Marfamtee fiifuu nyaadhamuudhaaf deemtaa mee? Akkasii. Akkami jalaa baata duuba? Yoo wajjin dabbaltuma malee. Amma kalluunuma isaan gubbatti baate wajjin deemudha malee. Si nyaatan kaayifuu isaan si nyaachuuf dhufanii. Maali tokkuma gubbaadha horta kaafarra. Tokko gurbaa. Dhaabbatanii si ilaalanii shaarkii. Akkam goota duuba hiree jirtuutu hin jirre haa nyaadhamuuf deemta. Waa illee godhatu jirta. Sanduuqa umma rabbiitii fi hanumaa si baasa. Bakka si bakka ilaalatee tuma. Wanni gootu hin jirtu siyaantu siyaa nyaatu yookaan ceeteetu majaabaata siyaa qabatu. Ittuma dhiista birraa. Wanni namni hundi itti haajamu ni fadhaasi. Akka kannituuf ni fadha harka sirraa fudhateen deemu. Akka kannituuf ni fadha? Itti haajama harka sirraa fudhateen deemu. Gaafii ajaa'ibaati moo gini fadha harkatti sirraa fudhateen deemu. Sirraa fudhateen deemu. Maali gaafiin ta'e jabdee itti malee. Bachee maallaqa akka hin jenne maallaqa fudhateetuma deema. Maal fakkaata? Tana fadha harka sirraa fudhateen deemu tana maal jennaan dabo. Itti ulfaatteeti moo wanni ilmi namaa itti haajamu. Akka kannituufis ni fadha sirraa fudhatee deema laakiin ammoo harkatti fudhatu waan san maal? yaada gaariidha. Qishoo siyaasatti yaada. Jaalala. Yaaduma bareedaa takka. Bakka hin ga'e qishoo siyaasa. Mallaqa. Harka sirraa fudhadha gaa mallaqa. Laakiin ammoo harka sirraan fudhadhu maal inni san sirraa? Gene wallahi. Waan namni hundi itti haajamu. Sirraayis fudhachuufadha. Gaafii biraati. Gaafii biraati. Sirraayis fudhachuun ni fadha ittiis ni haajama yoo kan iteef sirraa fudhata harka sirraan fudhatu maal inni? Callaa mallaqa. Harka sirraan fudhatu hin jee. Harkatti. Dabarsitaa mallaqa hin ta'u. Achi fudhatee deema laakiin harka sirraa fudhatee hin deemu maal inni? Gorsa. Kattee jirta. Waan namni itti haajamu sirraayis fudhachuu barbaadu sirraayis ni fudhata harkatti sirraan fudhatu maal inni? Sirraayis fudhatu ni barbaada. Harkatti sirraan fudhatu sirraa fudhatame maal inni? Hayyee jechuudha. Jechuun bakka haasoo gaarii takka waan gaarii sirraa dhaguu barbaada. Wanni sun maal?
Maqaan qabdi silaa itti dhiyaate xarafarra jirta. Xarafarra jira silaa dhoyiteetu na gabbuufte irra hojii ture. Waan takka. Namni itti haajamaas akka kan nutuufis ni fada. Sirraas ni fudhata laakiin ammoo harka qabateen deemu. Amala. Ni fudhatee deema. Fudhatee deemuu hin danda'u jettee bislaan fedha. Ni fudhataa barsila. Numa fudhataasi laakiin harkumatti siraan fudhan. Maalo. Arra. Beeku wallaahi. Gammachuu. Takka milkii jechuudha. La. Tokko. Jaalala. Laki. Akka kanituuf ni fada. Sirraa fudhata harkatti siraan fudhanne ammoo waan san. Maali wanni sun? Gammachuu amantii jaalala. Kabiroo. Waan namni sirraa fudhachuu danda'u biraa takka yoo Jeenuma. Beene wala. Waan namni hundi itti haajamu. Sirraayis fudhata harka sirraa fudhatee deemu maali wanni sun? Yaada. Dhiyaatee jirta. Xiqqoo maqaa Gorsa. fixee jirta harkatti tana. Harkatti sirraa fudhatu jechuudha. Ibaadaa ta'u. Waan namni sirraa fudhatu harkatti hin kanineef maali? Gorsumaa fi ibaadaa. Harkatti jirta gorsuma. Du'aayidha. Du'aa miti. Waan ati akka kanituuf akka waan san gootuuf fadhan sirraayis ni fudhatan harkatti fudhatan laakiin ammoo. Harkatti fudhatan kalmatti siraa kalma qilleensuma irra fudhatan jechuudha. Maali wanni san duuba mucaa Gaazaba maallaqa fuluusa. Harka sirraa fudhata jechuun harka sirraa fudhatee deemu. Ni si gaafatas hin kanituuf. Ni kanitaaf harka sirraa fudhatee deemu maali wanni sun? Waan namni hundi itti gahu. Oromiyaa biyya tamiiti tun. Oromiyaa akkamisa? Maal itti isa irra deebime? Maal irra deebime? Waan namni hundi itti haajamu. Si gaafatan akka waan san kanituuf si gaafata. Ammoo harka sirraa fudhatee deemu maali wanni sun? Walqunnamtiidha na fakkaata abbe. Harka sirraa fudhatu jee. Waan akkam na gaafata. As deebii kan sirrii. Ayyaa as deebi'u. Waan harkatti sirraan fudhanne immoo maallaqa guddaa fa'aa si gaafatee akka ni jiraami isteeppii biraatiin akka sirraa fudhatu gizee sanitti yoo markade gizee biratti akka fudhatu ni jiraami. Hin argan. Diida kan itti yaadeemu. Jaalala. Jaalala. Jaalalli fudhatee deema. Sila gaaffiin tun itti bareedudha. Itti sin qophoofne maantana. Namni hundi akkamatti dingata gaafachuu jirra. Waan namni harka sirraa fudhannee deemne laakiin ammoo sirraa fudhatu maal ta'uu danda'a itti adda. Yaaduma bareedaadha. Itti dhiyaatee jirta bakka xiqqishuma maqaa dhoosii hafe. Maali yaadni bareedan sun? Yaadni bareedan gorsaa fi harkattee jirta gorsuma.